manneen daldalaa bulchiinsa magaalaa sabbataatti manneen hojii daldala namoota hin malleen qabamanii turan 26 waldaaleef kennamanii jiru. Manneen hojii kun namoota 82 kenname jedhame. Caalaa barakaa bal'ina qaba. Bulchiinsa magaalaa sabbataatti sheediiwwan seeraan alaa qabamee ture hojii dhabeeyyii waldaan gurmaaniif kenname. Sheediiwwan iddoo hojii kunneen bulchiinsa magaalaa sabbataa ganda duwwaa 2 keessatti namoota hin malleef qabamee ture. Sheediiwwan kun 26 yoo ta'an namoota waldaan gurmaa'an waldaalee 26 miseensota 82 qabuuf kenname. Waldaalee iddoo hojii argatan kana keessa 4 namoota mana hidhaa Qilinxoo turuun gadhiifamanii waldaan gurmaaniif kenname jedhan. Itti aanaa kantiibaa fi itti gaafataman waajjira carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa magaalaa sabbataa obbo Naasir Huseen. Yoo dhugumaan hadheeffannee isa karaa sassaabaa isa qaxxaamuraadhaan duroomuuf deemu waggootii hedduudhaaf qabeenya muraasa qabnu kan harkatti qabatee alatti dargaggoota hojii dhaban kana akka ala turan taasisaa jiru kana tarkaanfii kan fudhannu taanaan ammas qabeenyi qabnu dargaggeessa hojii dhabaa kanaaf gochuu ni danda'ama. Waldaaleen iddoo hojii fi oomishaa argatan kunneen carraa kanaan hojjetanii ofii fi maatii isaaniis kan jijjiiran ta'uu dubbataniiru. Akkan hojjadhe ofii kootiifis jijjiirame obboloota koo mana dugda duubaa dhufanis akkan jajjabeesse isaanillee akka kootti carraa argatanii akka jabaatanii obsaan eeggatanii jabaatanii boru akka hojjetaniif isaaniifis abdii guddaa dabarsuun barbaada. Bara fuulduraatti immoo waan kanaa ol ta'een kanarratti hojjenne. Jijjiiramne warra kaanis akka nu ilaalanii gara fuulduraatti namni baay'een gurmaa'ee ittiin geeddaramu. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa sabbataati.